Galatoomaa. Salameen kun bilbila. Yalla bareedaa koo. Akkam nagaa keeti? Kan nagaa kooti galata Waaqayyo. Akkam ati fayyaa? Nagaa kooti jira. Anuu si yaada dhuga. Hin baddee bar. Kottu kottu. Dubbisaan jiran jedhaan harmeen yaafaa jirti. Isheen dubbisaan jiran jedhaan. Arguun walitti dhiyeessanis walitti na himti na dhageessa laati. Jiitoo ati gurri kee dhaga'u miti harmee erga qaatati si yaamti. Bishaan waraabaa deemate wajjiniin jettee kaa'i. Kan kophaa koo danda'e irra gora dhukkubaa waraabeetti xiqqoo isheen qaanoftu gisee mul'anuma kophaa isinii waraaba. Sarratanyaan asii ta'an kaa'i wajjiniin deemna amma dafee. Hin sobda maal qo'achaa jirtaa miti bilbila naa ta'an turre si dhaga'ee bar tokko tokkoon isaa taasifatu si dhaga'ee kaa'i. Kan bilbila wayii naa sobne maal taateetti qo'i. Leensaa lakkii dhiisi lakkii akkas sharroomni ishee kan dubbisaan jira deemnarraa uff karaa kamiin barumsa baradhaan maqaa kee deem barumsa baradhaan narra. Deem. Jiitu qo'achaa jirtaadha bishaan naa waraabbe dheedaniyyuu jabaadhu bakka mucaa koo qo'achaa yaadde keessa dhiira naafif lamaan naafif jedhee yaadeeyyuu ati erga baadiyyaa raadde baradhu bakka yeroo itti qo'attu kana baay'ee tokko sirriitti qo'atee inni bakka akka barattee iddoo guddaa naa geessu abdii qaba jabaadhu waaqa isaa gargaara. Ilaali kan harmee waan jettuun qo'atte seeti isheen bilbilaan haasofte sa'aatii 24 teessee himuu laata yoon hime immoo inni rukutu maaliif godhesh. Nani machaartiin inti ilaa kankalattiin kun. Haadeensa maal jette kaadhu kaadhu harmeetii dhaqi waraabee kottu. Jaarkaan ishee xiqqoo sanii fidi kottu. Booddee immoo isin hin goone ishee kaadhu kaadhu.